Deessisamma wanni isin bira dhufnee fi isin deessis dabalee Ayyuu Galatee haga sarara Waalumee Bokkisaatitti deegna. Akkasittiin iyyaafannee too dhufne. Kanaan durallee egaa barruulee keenya irra isin wajjin gaaffii deebii godhee barruulee kana uummata biraan geenye. Amma barruudhumtu kunuyyuu tangibly dhugaadhaayi. Jarri kun dhuguma hin jiraa lubbuudhanii jennaan hin jiraa jenneen. So amma ragaa sana barbaannaa jechuudha. Hin jiran kinooti. Akkamitti jiran? Mana akkasii keessa jiran, bakka akkasiirra jiran hin jiru. Kaartaan qaban, lafti isaanii akkasitti irraa fudhatamee jira. Eeyyaan sana. በ62 ዓመት ነው እኮ waggaa 62tti hojjetama. Diigamaa jira manni kun. Yeroo ilaalaa kana. Ijaaruu hin dandeesse. Taa'ee ijaaruu hin dandeenye. Ijaaruu hin Kiiloo dandeenya. garasitti fana kan Kaartas hin jigedha. qabdan. Kaartaas hin qabu. Waan nuyi kaartaa proportion maal taate nurraa fudhatan kinoo asitti tamudaamudanii han kennaniif kaartaa qaban. Akkamitti warri guddaan kun jarri sun akkamitti dhufe? Jalqabuma irraa kaasanii gaggabaabummaa beeta mangistii isa achitti dhufee moggaafamee jedhan namichi. Minilik gaafa moggaafanne achitti warra keessatti dhufee moggaafame. Gaafa warri Finfinnee isa jechuun wanni hundiyyuu abbaan isinii jechaadha. Amma dheengaddaa barreen gaddaa gaafa irreechi yaa kabajamu maal maal jedhamu abbaan nuyi jedhee itti qale otoo isin as jirtanii jechaadha. Walii jubbanne. Miidiyaan keessa yookitti namni isin beeksisu dhabamu irraa nuti amma waan tokkollee isinii godhuu hin dandeenyu illee aangollee hin qabnu. Garuu warri dhugaa qabu sun kana lubbuun oduu jiranu kana dubbatanii jennee dhaloonni akka baru goosisu. Kanaaf jalqabarraa qabaatii mee miidhama isinirra gahe. Isin qofaa miti, akka baabilee keessa nama sarara gahutti baay'eetu ture. Mee isuma sana. Gullalleen wantaa 12 qabaa jedhan. Wanta 12 keessaa egaa jarri gizee sammuu egaa jarri warra Minilik jechaadha. Isaantu isin hin barbaachisu jedhaniiti. Egaa arrabas ta'uu nu arrabsa እንግዲህ eegallaa nachuu jedhaniiti. Wantaa tokko abbaa kiyya maqaa abbaa kiyyaatiin onnoo godhan. Dabalee ayyuudha wantaa tokko. Egaa wantaa 12 keessa wantaa tokko isin kun isin yaadabdu jedhanii nu abbaa kiyyaa kennan. Masee fi gadi achitti horii keenya achitti bobba'an. Horiin bakka achitti bobba'ee. Horii qabna gaa gizee sana horii qabna, re'ee qabna, nu horsiisnu homtuu hin jiru. Kana nan beeka. Inna amma gaa kun hunda qabnu, wanna kana hunda qabnu hannu gaafate hin jiru. Waseefitti Nigista Zawdituutti awaajii dhaqee too nurratti mana ijaaranii, bataskaana ijaaranii, akkamitti nurratti ijaaraman bataskaanni lafa wantaa tokkootitti nu hambisanii dubbiin baay'eedha kan hoggaasanii amma namni hin taqabbala. Laali sarrawaa Galatee irraa lafa wannoo eenyu maqaan isaa wantaa 12 irraa fudhataniiti wantaa tokkotti balaabbaatinnas isaa yaa hafuu fi kan warafame jette Nigista Zawditu. Sarara warra Galatee irraa. Galatee irraa. Sarrawaan qaata gaa. Sarrawaan immoo beeta mangistii keessa ture dur dhagaa araaraa fi barri ture inni kan dur achii asitti kennaniif. Galatee sarrawaan irraa fuudhaniiti Galateen abbaan irraa duunan asitti dhufee too ijaara. Asittis bataskaana dhufanii ijaarrani achi dhaqxee Nigista Zawdituun Addis Alamii jirti turte. Addis Alamiitti wannoo maazajaa fuudhee deemee maazajaa akkan ijaaramne bataskaan akkan dhaabbanne jedhanii kennaniif. Akkamitti bataskaan inni ijaaramaa jedhanii too qawwumaan galanii too mana isaa keessatti ajjeesanii. Ani hin dhaqqabne yoo isaan ajjeesan jedhe abbaa kiyya natti hima. Dinagdee kana. Achumaan bataskaan ijaaramee achumaan hafee cirraashidha kanan biraa takka'amee laga bataskaana laga hunda waa laga hunda ristii hundumaa hangama naasa hangameechisi eenyu maannoo lagabaa wadaajoo wannoo eenyu Tagassa Wadaajoo jedha inni nuun tamaaggaduu qabe Ato Dabalee wajjinis Fayyisaa wajjinis tamaaggaduu qabe. Wannoo Takassaan kun. Takassaan fi ta'ee oduma isaa hin tamaaggaduu kunoo amma kan awwaala ta'e hin jiru kan awwaala san isaan irratti mazagaajatti gurgure jedhan. Awwaala kan ta'e san. Takassaa Wadaajoon achitti isa gurgure. Humnaan gaadhaan humnaan dubbiin baay'eedha. Hoo hafe wayya maal godha? Lafa bataskaanaa muluma isaatii irraa fudhatan gaa'ee fudhatanii achi wannoo asitti diiganii darabaa fidanii bakka amma nu. Abbaan kiyyaa fi dabaleen fi gurmuu ayyuubii jiru san achitti ijaarratan. Achi wannoon diinagdeen duunan, diinagdee ajjeefnan. Achumaan hundumtuu qeesidhaa kennamee awwaala ta'e bakka. Bakki sun awwaala ta'e. Ee, awwaala ta'e, akkuma awwaala jalaa ta'e maalitti bullaa jedhanii to'annoo jedhanii dubbiin baay'eedha. Nama aarsammoo waggaa kaa'an dursanoo kaasan. Faayisaa fi dabalee bichaatu dhufe jechuudha amma bakka amma jirtan kana. Ee. Warra kun cifraan akkam ta'e waggaa sana. Cifraanii Maqalee jiraatu. Maayicoo. Ee, mana ammaa lafa takaafalee. Ani jechuun fixanii waan tokko dubbachuun barbaada asirratti. Nu amma be mana nu ijaarres, maasaatti qonnees dhabnee, lafti keenya guutuun maal ta'e, asirraa kaasee karra qaallurraa kaasee amma Yoosef ga'utti asii booddee ለሐመረኖ ኪዳነ ምሕረት ገዳም ነው መከፈል ያለበት ከስር ከባለ አባቶች kan jedhu ደረሰኝ qabna. Wanta 10, wanta 11 irraa fudhatamee wanta tokko nu deebi'e. Amma dabaleen mana ofuma isaa dafqaan kan hojjisiises qabaleen irraa warasee nuuf birrii 178 irraa kenname, jarri sun immoo kaaree meetiriidhaan 10,000 kireechanii nyaachaa jira. Dur lafti kan keenya. Leena inni ilaali mana kana jijjiiree miidhagsee ilaali, mana gandaa jedhamee ilaali, laala inni kan ijaare. Keenya immoo deemiti gara duubatti ilaali, laali jigaa jira. Akkamitti gooneetti jira laala kinoo manni warra ayyuu, mana warra ganamaa, mana warra gullallee, warra abbuusu. Mana citaarraa sibiila ta'e baay'ee miira keechas gallee miti. Nusi akka Eertiraawiin achirraa dhufe dhiyoo kana kinu lafti deebi'aaf jira. Isaaniif bataskaanotaaf 4 kiiloo keelloo gubaatti deebi'aa jira. Deebi'aa jira. Nuuf maaloo nama mararu kaartaa ugaallee hin qabnu. Proportion jedha kaartaan keenya. Amma kiloo kanaa xire, amma akkuma seetanii mootummaan kun erga dhufee kanaa xire axiruu hin dandeenye, axiriin kufaa jira. Egaa isaan kaarii meetiriidhaan akka raayya'an. Ani immoo kiraadhaan akkuma xaqlaallaa akka raayya'eetu kun amma argitan kun. Kanatti xinnoo qarshii argadhe malee duraaniin akka raayya'u. Irraa ka'anii reema. Kuni kiyya. Gaazan ani kannoo jedhu kun manni anuma argitan kana. Maali kun maal 52, 50, 62tti ijaarame kun. Kunillee akkana. Ijjigeete jechuudha. Kana amma haaromsuu waan hin dandeenyeef. Hin dandeenye, proportionii kan jedhani. Kaartaa waan hin qabneef haaromsuu hin danda'an. Kaartaa proportionii sun gurguruu hin dandeechu. Gurguruus hin dandeechu. Haaromsi baankiidhaan liqeeffachuu hin dandeechu. Baankii Liqeeffataniillee akka hin hojjenne hin danda'amu. Yoo haaromsanis hin dhorku jechuudha. በቤታችን ዙሪያ ለ35 ዓመት ያደገ ዛፎች ነበሩ። አባቴ የታመመበት ዋናው ምክንያት ያን ዛፍ ሽጥልን ሲባል አልሸጥም የልጆቼ ቅርስ ነው ብሎ አስቀምጦት፣ ልክ አዋጁ ሲታወጅ ወራሉ ነው መተው ጨፍጨፍ ሲያደርጉት ብሎ አልቅሶ ታመመ። አንደበቱ ተዘጋ። የመንፈስ ጭንቀት ያዘው። ብዙ ስቃይ መከራ፣ ለ4 ዓመት ብዙ ስቃይ መከራ አሳለፈ። በ3 ብር እየከፈሉ፣ 4 ብር እየከፈሉ 2000፣ 3000፣ 4000 ያከራያሉ። ቦታ ይዘዋል፣ ቤት ይዘዋል፣ ቤታቸውን አስፋፍተው ሰርተዋል። እኛ ግን ምንም ሳይኖረን በችግር በመከራ በስቃይ ውስጥ እንኖራለን። ማለት ባለ ትልቅ ታሪክ ነን። ግን ያው ፎቶ ይዘን ነው የቀረነው። ፎቶ ነው የያዘን። Amma kanan horii madhee dura hora Finfinnee kiyya qe'ee kiyya horiin qabu, lafan qabu, ani intala warra gullallee, seenaas qabaa dhugaas qabaa jechaa jirti adaadaan. Hin buqqaanee jette. Amma nu buqqaatota. Gullallee irratti gullallee buqqaa'ee taane, iyyeetti taane, gini faranjiin nu hin buqqise. Xaaliyaaniin nu hin buqqise. Hin danda'u. Ingiliziin nu hin danda'u. Kan nu buqqise malaan tooftaadhaan malee humnaan hin danda'an. Hundi keenya mana hin qabnu, teechoo hin qabnu, anuu kinoo takaraayiidha. Bakka kinoo nu amma inoo buleettiin teenya diyaasporaa taatee dhuftee Gaanaa keessatti investiin goone, asuma xaanaa duukamaan na'u. Doorii bulloo bulloo ibsaa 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 duukamaan nooti. Duukam jiraatee raateen kennaaf iyyuu. Akaakilee dhabe duukam. Duukam bee warra toora warra oboriiti. የዚህ የጭፍራ አዩ የልጅ ልጆች የት ቦታ እንዳሉ፣ ምን ሁኔታ ላይ እንዳሉ ማግኘት አልቻሉም። እኔ በጣም በራሴ እየነገርኳት ነው፣ ፈልጊልኝ፣ እኔ የምችለው ማድረግ የምችለውን ነገር እንዳረግላችሁ ለጽሕፈትም የሚሆን የሆነ ነገር ማድረግ እፈልጋለሁ። በጣም እድለኞች ናቸው። ለምን የነጠረ ታሪክ ነው እየነካችሁ ያላችሁት። የምትኮሩበት ነው ነገር የምትኮሩበት ነው። አሁን ምናልባት ለአይን ለእይታ አናሳ ትመስላላችሁ። የማያስበን ሰው በሌለበት ሰዓት ነው እናንተ የመጣችሁት። ማንም የረሳን ሰዓት ላይ ነው የመጣችሁት። ስለዚህ እኔ ለእናንተ ትልቅ ክብር አለኝ። Ani mana 8 asirkabe. Dargiidhaaf. Amma birrii meeqatti fudhattan manneen kanatti? Kun amma gaa bunnaa beetii kun kiyya argitan. Kun amma Habashaan itaadaas. Keessan ammaan Habashaa. Taada. Habashaa kaaffee. Kaafeewwan gurguddaa. Kaa itaadaas. Kan keessanii birrii meeqatti nyaattan garuu? Maal ani amma maal xaqlaallaa jedhanii nuu kennan kana. Birrii. 139. Akkanatti kiraa fudhatanii jira. Nu eegni wanna tokko nuu fayyan. Yookaan nuun deebisne yookaan immoo kompenseeshinii nuun kaffalle. Kiraa sana eenyutu nyaataa jira? Mangistii dhagaa. Mangistiidhaaf kan jarri achi keessa jiru. Maqaan immoo dur nuyi akka raayyaan jalatti akka raayyaan maqaan isaanii hin jiru achirratti. Maqaa Gabra Maariyaam maalidha akkanatu jira. Isittis immoo itayya keessatti lafan qaban. Hanqottu qabna itayyaatti. Lafa asii handeeman firammoo keenyatu achitti qota. Nuyi nama alagaatti sin kenne firuma keenyaan achitti qotanii. Yaa hundumtuu addaan baay'ee firallee waliin gaafannu amma ta'e. Wal qufan qabdan isaa. Maal taateeti maal taate. Hanasiitu kinoo rakkoo keessa irraati. Rakkoo keessa irraa bayanasiitu inkwaan achi dhandhee wal gaafachuu durillee wal gaafan. Booddee gaa addaan kunis immoo zamachaa deemee maal jedhee addaan baanaa jira. Inni amma maaliifti waan hunduu ani amma xinnoo baay'ee ani sammuu na tuqaa jiru. Amma dirasii as teenye amma immoo egaa mangistiin kuni jarri Finfinnee jiru Gullalleedha. Gullallee akka ta'e hin beekan. Jarri Gullallee sun eecha dhaqee jedhanii nu gaafatanii. Lammata immoo kantiibaa Adaanech Abeebee immoo amma Lidataa bakkee tokko tokko dhaqxeetti የቀበሌ ቤት እያደስን እናቶችን የተደከሙ እናቶችን ያ ቀበሌ ቤት ከየት መጣ akkamitti jedhu የቀበሌ ያወረሱ ሰዎች የት አሉ? የት ነው የት ደረሱ አይባልም። እንጀራ ቤት ከላት የቀበሌ ቤት አዲሰን ለእናቶች እሰየው ለእናቶች የደከሙ ናቸው። ኢሳኑ ማረኮን እንጂሩ ኢሳኑ ያከነን ግን ጀሪ መነ ኢጃሬ ወረፈበሱኒ ኤቸ ጅራ jedhanii gaafatanii. Himattanii beektu isin dhattanii achi waajjira kantiibaatti deemtanii himattanii beektu. Eechaa mokkorraa been jiru. Achi nu ga'e inuma deemna achi ani amma achi ga'uudhaa hin deemna eenyuun wannu nuun jedha በቃ። ይሄ ትልቅ ታሪክ ነው። የአንድ ቤተሰብ ታሪክ ሳይሆን ፊንፊኔ ያሉት የኛ ቤተሰቦች አያት ቅድመ አያቶቻችን መሆኑን እኔ አላውቅም ነበር። መቼስ አንድ ቀን የሆነ ጊዜ ላይ አንድ ትውልድ ተነስቶ ወይ ደግሞ አንድ ሰው ተነስቶ ይሄን ታሪክ እናንተ ካወጣችሁት በላይ አሁን እናንተ በግለሰብ ደረጃ ነው ፈልጋችሁ ነው የመጣችሁት። ነገ ደግሞ በመንግስት ደረጃ የምንፈለግበት ጊዜ ሊመጣ ይችላል። ያ ደግሞ ማንነትን ለማወቅ ለማጣራት ሳይሆን አገር የት ጋር እንደቆመች ወይ ደግሞ ከተማ በምን ሁኔታ እንደተመሰረተች መነሻውን የሚፈልግ ትውልድና ተቋም ሊነሳ ይችላል። ያን ጊዜ የሀገር ታሪክ ስለሆነ ከዚህ በላይ ድምጽ ሊኖረው ይችላል እና እኔ ከዚህ ቤተሰብ እግዚአብሔር ፈቅዶ በመፈጠሬ በጣም ደስተኛ ነኝ። ምንጩ ስለሆነ ሶርሱ ስለሆነ ይሄን ደግሞ ክደን በላዩ ላይ የምንገነባው ነገር የውሸት ነው፣ የሚፈርስ ነው። ወቅትና ጊዜ ጠብቆ የሚናድ ነው። እናንተም ደግሞ ይሄን መስራታችሁ ዛሬ ሲታይ ብዙ አይን የማይገባ ሊመስል ይችላል። አሁን እናንተ ፈልጋችሁ እንደሄዳችሁ እስቲ እናንተ ጋር ደግሞ ይሄ ታሪክ አለስ ባካችሁ ተብላችሁ እናንተም የምትፈለጉበት ጊዜ እኛም ደግሞ የምንፈለግበት ጊዜ እጅግ ቅርብ ነው ብዬ አስባለሁ። እና መጀመሪያ አዲስ አበባ የቤቶች ኤጀንሲ ሲቋቋም የተቋቋመው እኛ ቤት የሸገር ማህበር ይላል። ከዛ ከሸገር ማህበር በኋላ የደበሌ ቤት ላይ ምን አደረጉ? የፋና አሉና አድባሩን ሁሉ ነቀሉ። ቅድም ስነግራችሁ ነበር የዛ ቀደም ደበሌ ቤት ያንን አድባር ሲነቅሉ ሰውየውም እንደውም ባቡር ደርግ የዩዲፒ ዋናው ባቡር መሿለኪያ ጋር ነው ቮልስቫገን ሄደ ማታው ባሉ ሰውየውም አይኑ ጠፋ። የዛ ሹፌር ነበር አቶ ሳህሌ የሚባል አዲስ አበባ። እሱም ትልቅ መሬት ይዞ ያው ይኖርበታል ፎቅ ሰርቶ። እናንተ እዚህ ድረስ መታችሁ የአያቶቻችንንም ቅሬታችንንም ያለንበትንም ምንኖርበትንም አመጣጣችንንም አበላላችንንም ፎቶአችንንም ታሪካችንንም ከላይ እስከታች ድረስ መጣችሁ እዚህ ድረስ ስለቀረጻችሁ በጉለሌ ስም በቶርበን ኦቦ ስም በሰዴን ዳጪ ስም በሰግለን ቦረና ስም አመሰግናችኋለሁ። ግን የሰው ልጅ የሞላውን ነው የሚናገረው። እና እናንተ ግን የተፈጠራችሁበትን ፍጥረት positive ነት ይዛችሁ ነው የመጣችሁት። እኔ በጣም በጣም እጅግ በጣም አድርጌ ነው የማመሰግናችሁ። እማዬ እንግዲህ መርቂያቸው መቼም ያው በባህል በዓሉ መርቂ። Uffadhaa, jiraadhaa, fayyaa argadhaa. Waaqni gullalleedhaa, zarii gullalleedhaa nu olfichatanii dhuftanii uffadhaa. Ulfina bakka deemtanii kaatanii ulfina argadhaa. Ulfinni isin mana keessa naa oolu, boroo keessa naa oolu.